Keenya akkam jirtu odeeffannoo har'aaf ni ta'a jennee qindeessinee qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Itti dhiyaadhaa. Kun yuutuubii Tomteek. Sosochiin diyaaspooraa Amaaraa mootummaa Itoophiyaa laamsheessuuf karoorfachuu ifatti labsame. Sosochiin diyaaspooraa Amaaraa amma ifatti of baasaa waan jiru fakkaata. Kaayyoonsaa ifa ta'aa jira. Konvenshinii guyyoota lamaa fi Amaaraa US fi Kaanaadaa irraa dhufaniin Waashingtan DC'tti erga geggeeffatanii booda hiriira ba'anii jiru. Haasaan adda addaas namoota adda addaatiin taasifamee jira. Haasaawwan taasifamaniinis waa'ee kaayyoo sosochii kanaa dubbatanii jiru. Maaltu jedhamaa jira? Yoo wanti isaan jechaa jirani hojiirra oole yookiin hojiirra oolchuudhaaf carraaqiin yoo godhame mootummaa federaalaa Itoophiyaa irratti balaa ta'uu danda'a kan jedhu irratti waliin haa ilaallu. Yaadni diyaaspooraa Amaaraatiin dhiyaachaa jiru maali? Tokko, Amaaraan biyya alaa jiraatu kamiyyuu doolaara kamuu gara Itoophiyaatti erguu hin qabu. Lama, Amaarri imala xiyyaaraa geggeessu kamuu daandii qilleensaa Itoophiyaa fayyadamuu hin qabu. Sadii, Amaaraan Itoophiyaa fi Itoophiyaan alatti tajaajila dhaabbilee federaalaa Itoophiyaa fayyadamuu hin qabu. Kanneen akka Itiyoo Telekoomii fi tajaajiloota biroo mootummaa federaalaa Itoophiyaatiif galii argamsiisan hunda lagachuu kan jedhudha. Kan isaan akka sababaatti kaawwatan galii dhaabbileen Itoophiyaa maddisiisaniin mootummaan meeshaa waraanaa bitachuu kan jedhuu fi meeshaaleen waraanaa kun immoo duguuggaa sanyii Amaaraaf waan oolaa jiraniifi jedhu. Amaaronni Itoophiyaa keessatti balaadhaaf saaxilamaniiru jedhu. Kanaafuu Amaarri hundi gurmaa'uu qabu jedhaniiti labsu. Sosochiin kun Amaaraa US fi Kaanaadaa jiraatuun ijaaramaa jira. Dargaggoonni Amaaraa Itoophiyaa keessatti eenyummaa Amaaraa jiraachisuuf ga'ee isaanii akka ba'an waamichi illee taasifamaafii jira. Koree ijaaruu qaama Amaara kanneen akka faannootti makamuu fi kan kana fakkaatan akka tooftaa qabsootti labsaa jiru. Miidiyaaleen tokko tokko deeggaramoo akka qabanis dhaamanii jiru. Fakkeenyaaf kanneen akka Rohaa TV kan Maazaa Mahammad, Itiyoo 360, miidiyaan Ashaaraa deeggaramuu qabu jedhan. Miidiyaaleen kunneen seeneffama adda addaa Amaaraa ilaallatu jedhan ololaa kan jiran ta'uun ni beekama. Gaazexeessitoonni tokko tokko deeggaramuu akka qabanis maqaa dhaamaniiru. Fakkeenyaaf akka Gobazee Sisaay, Maazaa Mahammadii fi kan kana fakkaatan. Zammane Kaasee, Sintaayyoo Chakkol, Taadiyoos Taantuu akka gadhiifamanis waamicha godhanii jiru. Dhaadannoowwan deeggarsa Iskindir Naggaatiif qaban dhageessisaniiru. Ministeera muummee biyyattii Abiy Ahmed irratti Abiy Mastigoo jechuun dhaadannoo dhageessisanii jiru. Dhaadannoo ministeera muummee Abiy Shimallis Abdiisaa fi pirezidantii naannoo Amaaraa Yilqaal Kaffaalee duguuggaa sanyii Amaaraa keessatti qooda akka qaban himus dhageessisaniiru. Dhaadannoowwan ijoo walgayii kana irratti fi hiriira kana irratti dubbataman keessaa tokko ani faannoodha kan jedhu ture. Kanaaf sochiin diyaaspooraa Amaaraa kun bifa tokko tokko qabachaa akka jiru baay'ee ifaadha. Kaayyoon sosochii kanaa masaraa Minilik deebisachuu, warri Minilik kabajuu masaraa Minilik keessa ta'uu qabu kan jedhudha. Bu'uuraan Amaarri aangootti deebi'uu qaba ejjennoo jedhu agarsiisaa jiru. Akka waliigalaatti kaayyoon sosochii kanaa Amaaraa aangootti deebisuu, Amaaraa gara Finfinneetti deebisuu kan jedhudha. Dhaadannoowwan Finfinneen kan Amaaraati, Wallaggaan kan Amaaraati, Matakkal kan Amaaraati, Walqaayit kan Amaaraati, Raayyaan kan Amaaraati, Darraan kan Amaaraati jedhan dhageessaa turan. Akkuma beekamu gama Tigraay, Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuziitiin qaamoleen tokko tokko babal'ifattoonni Amaaraa bakkeewwan kana weeraruuf carraaqii gochaa jiru jedhanii himachaa turuun ta'anii ni beekama. Amma miseensonni hawaasa diyaaspooraa Amaaraa
bakkeewwan kunneen kan Amaaraa ta'uu qabu fedhii jedhu ifatti ibsaa jiru. Sosochiin kun irra caalaa diyaaspooraa keessatti kan hundaa'e yaa ta'u malee Itoophiyaa keessatti dhiibbaa qabaachuunsaa hin oolu. Namoonni biyya alaa jiraatan kun siyaasa Itoophiyaa keessa seenuuf ni yaalu. Qaamolee kaayyoo isaanii jalatti hiriiran biyya keessa jiran waliin walitti dhufeenya qabu. Maallaqa qabu, jaarmiyaalee qabu, loobiingii illee hojjechuu ni danda'u. Waan baay'ee raawwachuu ni danda'u. Mootummaan rakkoo kana akkamitti dandamata kan jedhu fuulduratti kan waliin ilaallu ta'a. Egaa yeroon dhufaa jiru murteessaadha. Mootummaa federaalaa Itoophiyaa irratti diyaaspooraa Amaaraa fi qaamolee biyya keessaa isaan waliin hojjetan irraa qormaata arguuf jirra. Diyaasporaan kun sochii gosa tokko tokko mootummaa Itoophiyaa irratti godhamu deeggaruu ni danda'u. Daangeffamni dinagdee fi qormaanni dinagdee durumaanuu dinagdee Itoophiyaa miidhaa jira. Yaalii qoqqobbii dinagdee diyaasporaan Amaaraa gochuuf deemu kanaan dinagdeen Itoophiyaa laamsha'uu danda'aa kan jedhu gaaffii ka'ee ilaalamuu danda'udha. Maqaa Grand Conference jedhuun konveeshiniin guyyoota lamaaf geggeeffame kun bu'uuraan Amaara gurmeessuuf kan geggeeffame ta'uusaa ilaaluun ni danda'ama. Saba Amaaraatti wanti isaan himaa jiran Oromoon aangoo monopolize gochuu akka barbaadu, Oromoon Itoophiyaa keessatti aangoo guutuu, to'annoo guutuu qabaachuu akka barbaadu, Oromoon garee biroo cinaatti dhiibuu akka barbaadu, kanaafuu sabni Amaaraa akka ka'uu fi akka tokko ta'u qabu mootummaa kuffisuu akka qabuu fi kana gochuu baannaan balaa keessa akka jiru masaraa Minilik deebisee fudhachuu akka qabu itti himaa jiru. Adeemsii fi gochi akka kanaa biyyattiin fayyadaayii jennee gaafachuu qabna. Haala qabatamaa sabaaf sablammootni fi uummattootni ittiin biyya keessatti waliin jiraachaa jiran wajjinoo ni deemaayii. Saba tokko saba biraa irratti kaasuudhaan qabsoon geggeeffamus galma ga'uu ni danda'aayii gaaffileen jedhan man ilaalamuu danda'utu irra jiraata. Hundumaafuu waan ta'uuf deemu kan walumaan ilaallu ta'a. Viidiyoo gabaabaa hiriira diyaaspooraa Amaaraa agarsiisu dhumarratti isinii maxxansinee jirra. Daawwadhaa. Odeeffannoo gabaabaa har'aaf isinii qabannee dhiyaanne kana fakkaataa viidiyoo kan biraatiin mata dureewwan kanneen biroo irratti odeeffannoo wayitaawaa isiniif qabannee ni deebina. Chaanaliin keenya haaraa waan ta'eef subscribe gochuudhaan chaanalii keenya nu guddisaa. Viidiyoowwan haaraa yommuu gadhiisnu battalatti gara keessan akka dhufu mallattoo bilbilaa tuquudhaanii isa gurraacha filadhaa. Like fi share gochuudhaan viidiyoowwan keenya namoota baay'ee bira akka qaqqabu tumsa keessan isin gaafannaa. Komentii keessatti yaada qabdan nu barreessaa. Horaa bulaa turtii gaarii. አሁን ጊዜ ወልቃይት የማን ነው? የአማራ። ጠለምት አሁን ጊዜ የማን ነው? የአማራ። ራያ የማን ነው? የአማራ። አሁን ነገ በአማራ ትግል መተከል የማን ነው የሚሆን? የአማራ። ወለጋ የማን ነው የሚሆን? የአማራ። ደራ የማን ነው የሚሆን? የአማራ። አዲስ አበባ የማን ነው የሚሆን? የአማራ። ኢትዮጵያ የማን ነው የሚሆን? የአማራ። እና ይህ ሁሉ ውስጣችን የሚመለስ እንደ ወደ ምኒልክ ፓላስ ገባል። አሁን የአማራ ሙቭመንት ሚሽን ወደ ምኒልክ ፓላስ መግባት ነው። That is the mission of the Amara movement, is to get back Minilik's palace. For far too long, we have let people who do not believe in Minilik, who detest Minilik, our hero, our emperor, be in his palace. Our mission is to be in Minilik's palace. That is the mission of the Amara. In place. It doesn't matter who your friends are. It doesn't matter who your friends are. Whether in the White House. Whether in the White House. The back house. In the back house. Wayanis. Wayanis. Onyx. Onyx. You're done. You're done. Finito. Done. Finito. Done. Ethiopia. Hulum. Ethiopia. Is Amaras. Is Amharas. Amaras are the first son
The Amharas are the first son of Ethiopia, of Ethiopia. and we're taking back our country. We are taking back our country. I love you all. God bless you all. Kun Tom Tech TV.